Nambo Nambo anan gadda garaa konna ammaate Nambo anan gadda garaa konna ammaate Dubbachuun carraa dhabee callisuufis dadhabee lammii kootu namaa ta'ee dhalatee mirga lubbuun jiraachuu dhabee lammii kootu namaa ta'ee dhalatee mirga lubbuun jiraachuu dhabee maali badii lammii kootii kan guyyaa lubbuun ba'u maali badii lammii kootii kan guyyaa lafeen cabu maali badii lammii kootii kan guyyaan inni lola'u miidhamni lammii kootii cubbuu eenyu haa ga'u miidhamni lammii kootii cubbuun eenyu haa ga'u Namboo anan gadda garaa koon na raafame Namboo anan gadda garaa koon na raafame barri nuu darbe jennee baay'ee gammannee harka walitti rukunnee kan isaan simannee har'a nutti ta'anii mootummaa garboonfataa kunoo lubbuun jiraachuun baay'ee sodaatama kunoo lubbuun jiraachuun baay'ee sodaatama ilaamee yaa mootii waa baay'ee dagattee yaadattaa guyyaa gaafa jalqabaa ummata bal'aa fuulduratti harka kee ol qabde lubbuu kee balleessuuf boombiin darbatame isa si oolchuudhaaf jedhee boombii harkaan qabee lubbuu isaa dhabe imaanaa nama sanaa akkamiin dagatte galfata gootota Oromoo eessatti darbatte har'a hayyoota Oromoo hidhaatti dararte imaanaa gootota Oromoo eessatti gatte har'a hayyoota Oromoo hidhaatti dararte nuti ija keenya goota Oromoodha Haacaaluu Hundeessaa Boonsaa dhabne gumaa isaa dhasuuf shiramee qaxaxxanii maqaa isaatiinis baay'ee daldalattanii maqaa isaatiinis baay'ee daldalattanii dubartii Oromoodha haadha goota deessee waa meeqan miitanii abbaa manaa irraa ajjeeftanii dhala ishii jalaa ajjeeftanii deebitanii ishiiyyuu ajjeeftanii waaqaaf lafarratti gifiin sodaattanii dhiiga ilmaan Oromoo kan rasaasa soortanii gaabbuu inooltanii booda turtanii gaabbuu inooltanii booda turtanii kilaamee lammii koo waan sitti dhaammadha gargar waliin qoodinaa amantiif kutaadhanii waliin ta'aa falmadhaa tokkummaadhanii waliin qoodinaa adaraa amantiif kutaadhanii tokko ta'aa falmadhaa tokkummaadhanii dhageessa yaa lammii koo wal qoqqooduun fafa wanti ati hojjatte lafa kanarratti seenaa kee qofatu si hafa wanti ati hojjatte lafa kanarratti seenaa kee qofatu si hafa ilmaan Oromootaa kaabaaf kibbaa ba'aa fi dhiyaa kallattii arfanii ilmaan Abboo Ayyoo ilmaan Maccaaf Tuulamaa ilmaan Booranaa Bareentuu kanaaf diinni gubataa tokkummaa keenya bareeto kanaaf diinni gubataa tokkummaa keenya bareeto walaloo koosa sumattan xumuraati waan na dhaggeeffatanii baay'ee galatoomati ilmaan Oromoo biraan naa ga'a hadaraa shernaa godhaati dogoggora soon qabaadhee hadaraa naaf dhiisiti Oromoo kan nu falu tokkummaa bichaadhaati